Wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Luqaas kan barreesse boqonnaa 8 lakkoofsa 22 amma 25 akkas jedha. Gaaf tokko Yesuus bartoota isaatii wajjin bidiruu yaabbatee kottaa bishaan ciisaa kana gamatti ceenaa isaaniin jedhee achumaanis bishaanicharra bu'an. Utuu bidiruudhaan ce'aa jiran Yesuus achuma keessa rafee qilleensi jabaan immoo gara bishaanichaa bubbisaa dhufe. Bidiruun isaaniittis bishaan itti guutuu jalqabnaan jireenya isaaniitiif sodaatan. Yommus bartootni gara Yesuusitti dhiyaatanii dammaqsanii barsiisa kai nuyi dhumuuf jedhanii achumaan dammaqee qilleensichaaf dha'aa bishaanichaa isa hunkuramaa ture sana ifatee qilleensichaaf dha'aa bishaanichaa dhaabbatnaan gabii guddaanis ta'e. Kana booddee inni bartoota isaatiin meerre amantiin keessan jedhee isaan garuu naasuudhaaf dinqifachuudhaan namni kun eenyu? Inni qilleensaa fi bishaan in abbooma. Isaanis isaaf in abboomamuu waliin jedhan. Ameen. Waaqayyo irratti boqochuu mata duree jedhu irratti dubbadha. Waaqayyo irratti boqochuu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo dubbatu akkas jedha. Ba'aan keessan kan isinitti ulfaate gara koo kottaa ani boqonnaan isiniif kenna ani isinan boqochiisaa jedha. Ba'aan keessan kan isinitti ulfaate ba'aama keessan fudhadhaa kottaa ani isinan boqochiisa malee manatti dhiisaa kottaa hin jenne. Ba'aan keessan kan isinitti ulfaate inni jedhu kuni Yesuus warra biyya lafaatiin jedha. Warra ba'aa qaban ba'aan kan itti ulfaate jechuma kana fakkaatuun maal jedha isinitti fakkaata gooftaani? Fayyaan ogeessa qorichaa hin barbaadu yoo dhukkubsataa ta'e malee jedhaan. Namni Kiristoosin kan inni barbaadu Kiristoos kan inni barbaadamu ba'aan yoo namatti ulfaateedha. Ba'aa inni jedhu kun ba'aa cubbuu, ba'aa yaaddoof, ba'aa dadhabbii, ba'aa gidiraaf, ba'aa bilisa ba'uu dadhabuuti. Kanaaf ba'aan keessan kan isinitti ulfaate gara koo kottaa ani isinan boqochiisa jedhaan. Ana duwwaatu isin boqochiisuu danda'a. Ana duwwaatu isinirraa fuudhuu danda'a. Kanaaf ba'aan keessan kan isinitti ulfaate gara koo kottaa jedha. Kanaaf mata dureen ganama kana irratti dubbadhu Waaqayyo irratti boqochuu. በእግዚአብሔር ላይ ማረፍ አርከ waaqayዮ irratti boqochuu yookaan immoo waaqayyo irratti boqochuu. Boqonnaa inni jedhu nama rakkina dhibee yaaddoo keessa jirutu boqonnaa barbaada. Boqonnaan dhala namaaf barbaachisaadha. ሰላምና እረፍት አንድ ነው። ነጋኒፍ boqonnaan tokko. Nagaaf boqonnaan garaagarummaan qaban. Namni nagaan qabu yoo ta'e boqonnaan qabu. Boqonnaan qabu yoo ta'e namni nagaan qabu. Nagaan qabu. Iddoo kanatti Maatiyos 8:24 irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Luqaas 8:24 gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bartootaan kottaa bidiruu kana yaabbannee gama ceenaa ittiin jedheen. Bidiruu kana yaabbannee gama ceenaa jedhe. Bidiruu jechuun markaba xiqqoodha. Markaba guddaa miti. Markaba xiqqoodha. Namoota muraasa kan qabattu galaana galaanas ta'e galaanaas ta'e
qilleensa jabaa dandamachuu kan hin dandeenyedha. Akkuma yaabbataniin Yesuus bidiruu sana keessaa rafuu jalqabe. Rafuu jalqabe inni jedhu kun boqochuu jalqabe. Akkuma seenaniin Gooftaan gara boqonnaa yookaan gara irribaa deeme. Akkuma irriba jalqabeen qilleensi jabaan yookaan immoo bubbee jabaanii markaba yookaan immoo bidiruu isaaniitti ka'ee raasuu jalqabe. Bidiruun isaanii raafamuu duwwaa miti. Bishaanni yookaan immoo galaanni bidiruu isaanii irra galagaluu jalqabe. Markabi yookaan immoo bidiruun yoo bishaanni itti guute gadi liqimfama malee irratti baatamuu hin danda'u. Kana hundumaa Gooftaan hin dhageenye dhiisee irriba rafuu jalqabe. Bartoonni kaanii garuu hin jeeqaman, nagaa dhaban, asiif achi fiigan gara Gooftaa dhaquudhaan Gooftaa maaliif rafta nu dhumuufi ittiin jedhaniin Gooftaanis akkas jedhe, isin meerree amantiin keessan jechuun anamma boqonnaarran jira, anamma boqochaan jira, isin meerree amantiin keessan jedheen. Meerree amantiin keessan eessa jira? Amantiin keessan gara kam dhaqe? Waggaa dheeraa isin barsiiseera. Nagaaniif boqonnaan ana akka ta'e anamma boqochaan jira, isin meerree amantiin keessan barsiisni koo waggaa dheeraa lafatti badeedha. Ofumaa na duukaa deddeebi'aa turtan jechuu keessanitti, na duukaa deddeebi'aa turtan ittiin jechuu isaa namni waggaa dheeraa wajjin turanii bara. Haleluuyaa. Bartoonni jeeqamsa kanarraa kan ka'e, dhiphina kanarraa kan ka'e boqonnaa dhaban. Boqonnaa waan dhabaniif dhiphina guddaatti galan. Sammuun isaanii boqonnaa keessaa ba'e. Sammuun isaanii nagaa keessaa ba'e. Sammuun isaanii jireenya keessaa ba'ee gara sammuu du'aatti gale. Harka keessan ol qabaa. Sammuun keessan boqonnaaf jireenya keessaa ba'ee gara du'aatti kan adeemaa jiru gara jireenyaatti deebiseera. Iyyaa ameen jedhaa ka. Mee jedhaa ofirratti dubbadhaa, ani gara jireenyaatti deebi'eera jedhaa. Jedhaa ani jireenyaatti deebi'eera jedhaa. Maqaama Yesuusiin nama du'aatti adeemaa jiru gara jireenyaatti deebisneerra. Ameen ameen ameen. Boqonnaa dhabaa isinittan himaa, namni boqonnaan qabu yoo ta'e jireenya du'aaf gidduu jira. Du'aaf gidduu jira. Du'aaf gidduu jira. Bartoonni kun yookaan ergamoonni Gooftaa wajjiniin jiru. Garuu boqonnaan qaban. Gooftaan garuu boqonnaa irra jira. Utuu beekanii inni isaan fuudhee ka'ee boqochaa jira. Inni isaanii wajjin jirus Gooftaadha. Inni isaanii wajjin jiru Waaqayyoodha. Utuu beekanii isaan isin boqotu turan. Jarri kun garuu isa isaanii wajjin jiru arguu dadhabuudhaan kan isaan argan Kiristoosin utuu hin taane isa isaanii raasaa jiru qilleensa argaa jiru. Kan isaan argan Kiristoosin utuu hin taane isa isaanii nyaachuuf jedhu galaana argani. Harka keessan ol kaasaa. Ija keessan isa sirraasurraa kaasee gara isa hundumaa danda'u gara Kiristoos irra kaa'eera. Ameen. Waa tokkoon isinitti maa jira? Iji kee eenyu irra jira? Eenyu wajjin adeemaa jirta? Eessatti adeemaa jirta? Kan si nyaachuuf jedhu, kan si liqimsuuf jedhu maaliin? Maaltu si liqimsuuf jedhu? Si wajjin Kiristoos erga diraate si wajjin jira miti. By the way, si wajjin jira miti Kiristoos si keessa jira.
ካንተ ጋር ብቻ አይደለም ካንተ ጋር ብቻ አይደለም ባንተ ውስጥ ነው ያለ ክርስቶስ ክርስቶስ ነው ከሰ ድረጀዳ ወይኔ መጀላ ክርስቶስ ነው ከሰ ድረጀዳ ኤሰድራ ክርስቶስ ማልቱ ሲሶዳች ሳድራ ክርስቶስ ከሰድራ ከንስ ከሰድሩ ኢፋ እን ክርስቶሲና ክርስቶስ ኤርገስ ከሰድራቴ ማልቱ ስላስ ነሞኒ ባየን ወንታ አላ ዱፉ ደጋኒ ሶዳት በርቶኒ ወንታ አላ ቡቤን ገላነኪ ቡቤኒ ቢድሩ ከሳ ከምን ቢድሩ አላ ከይርፈ ቢድሩ ሳኒ ራሴ ሮባዬ ነምኒ ካን ሶዳቱ ሳ አላ ከው ሶዳታ ሳ ከሳ ከው ነርጉ ነምኒ ኢሳ ከሳ ጅሩ ነርጉ ነምኒ ቢድሩ ጀረከና ከራሴ ኢሳ አላ ዱፉ ሰነሚቲ ኢሳ ከራሴ ሳ አላ ዱፉ መለሰ ከሳ ጅሩ ሚቲ እኒ ከሳ ጅሩ ክርስቶስ ይላበር ነምኒ የሮ ሁንዱማ ከነኒ ሶዳቱ ኢሳ አላ ከው inni ala kausin balleessu Kristos ergasi keessa jiraate isa ala kaun sodaatin arka waaqayyo irratti boqottu waaqayyo si arguudhaaf dhufe argachuun dandeessu akkan jenne networking ke waaqayyo yeroo hundumaa sararra dhaabbatee si eega waaqayyo yeroo hundumaa sararra jira kan sararra mimmilik eenyu yoo jettan anaaf isinidha sammuu keenya sararra babbada indeemna waaqayyo wajjin deemuu jalqabna rakkina wayitu jira yookaan dhukkuba dhageenya hinnaappan bilbilli waaqayyo yeroo hundumaa deelii addaan incitu bar situ kuta malee waaqayyoon kutu situ addaan kuta malee waaqayyoon kutu situ addaan hambisa malee waaqayyoon hambisu waaqayyo yeroo hundumaa online waaqayyo yeroo hundumaa sararra jira kan sarara keessa ba'usi kottu beedamis adeemsa waaqayyo wajjin isin tagarsiisa adeem qaxxadiim adeem suuta jedhi adeem ayye inni akka waaqayyotti fudhannu inni immoo nama waaqayyo wajjin deemaa jira maal godhe dhaqati argitanii jireenya namaa isa akka waaqayyootti fudhadhaa anaan akka namaatti fudhadhaa jireenyi nuyi waaqayyoo wajjin qabnu waaqayyo guyyaa tokko iyyuu nu biraa hafeen beeku nutu waan adda addaa butuuf jedhee biraa hafa sidii galee waan adda addaa fudhachuuf jennee biraa hafna nutu waaqayyo guyyaa tokko nu biraa hafeen beeku erga gaafa itti amanneeti jalqabe waaqayyo guyyaa tokko nu jalaa dhokateen beeku jettaniin beettanii na jalaa dhokate waaqayyo jettaniin beettanii na dhiisi waaqayyo jettaniin beettanii erga gaafa waaqayyotti amanneeti waaqayyo yeroo hundumaa online nu dura jira karaa nutti agarsiisa harka keessan ol qabaa humna dhiiga yesuusin har'a yaada sammuu keessanii kana geddereeraane mee iyyaa ani gedderameera jedhaa namoonni baay'een
waaqayyo wajjin deemanii hin deemu waa tokko argu hin dhaabatu. waaqayyo numa deema. ammas waaqayyoon sarara waaqayyootti hin deebi'u yeroo muraasa booddee ammas hin deemu amma waan ta'e dhagaanii duuba deebi'u. ammas waaqayyoon argu sararratti deebi'u adeemanii daandii waaqayyoo sarara waaqayyoo irra adeemanii amma immoo dhukkuba dhaga'u hin dhaabbatu. waaqayyoo wajjin adeemuu jechuun dhukkubis yoo jiraate rakkinnis yoo jiraate beelli yoo jiraate ari'atamuun yoo jiraate harka waaqayyoo irratti boqochuudha. ameen jettuusin harka waaqayyoo irratti maal ta'uudha? boqochuudha. waan hojii argatteef miti kan boqotamu waaqayyoo irratti. waan hojii dhabdeef miti kan boqotamu waaqayyoo irratti. waan waaqayyootti amanteefidha kan waaqayyoo irratti boqotamu. hojii dhabuuniif hojii argachuun waaqayyoo irratti boqochuu wajjin waliin argatu. beela'uuniif quufuuniif waaqayyoo irratti boqochuu wajjin waliin argatu. isinii galee yeroo hundumaa onlaayiniidha. yeroo hundumaa mee yeroo hundumaa jedhaa. yeroo hundumaa haleluuyaa. yeroo hundumaa ganamas galgalas yeroo hundumaa sararar boqonnaa boqochuu mee iyyaa boqonnaa jedhame. haleluuyaa mee jedhaa boqonnaa jedhaa. haleluuyaa. harka keessan ol qabaa. maqaama Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin boqonnaa sammuu keessanii fideera. ameen. mee iyyaa boqonnaan naaf ta'eera jedhaa. haleluuyaa. kanaaf gooftaan yeroo isaan fiiganii dhaqanii gara gooftaa dhaqanii rurrukutan eessa jira? garoo isaan dhaqanii rurrukutan gooftaa maaliif rafta bakka dhumneerra? maal taateeti maaliif rafta? maaliif boqotta? nuu dhumneerra maal taate fayyaa miti rafta gaafa isaan jedhanii ol ka'ee harka isaa qilleessa harka isaa galaana sanarra hin diriirsee jedhe. bubbeenis tsaxxedhe gab jedhe. maal jedhe? gab jedhe. waaqayyo guddaa waan ta'eef gab jedhaa. gabii argadhaa. waaqayyo jabaa waan ta'eef gabii qabaadhaa. mee kana booddee jedhaanii waaqayyo isa guddaa irratti gabban jedhaa. boqonnaa nan argadha jedhaa. maqaa Yesuusiin boqonnaa haaraa isiniif kenneeraan. kanaaf hin sodaatinaa, hin raafaminaa, hin sodaatinaa. ani nagaan kenna. nagaa ani kennu isa biyyi lafaa kennu wajjin adda. torban irraa dubbachaan ture wayee nagaa. arra boqonnaadha. baay'isoo arra boqonnaadha siif. nama tokkoof ameen jedhee siif ta'e. nama ameen jedhee ammaaf ta'eera. waan an jedhu lafan buu waan ta'eef. namuma amma ameen jedheef ta'eera. ammuma iyyuu nama ameen jechaa jiruuf ta'eera. maqaa Yesuusiin sii ta'eera jedheen. guyyaan irraa guyyaa boqonnaati. an siin jenne bakka boqonnaa kanatti birrii wajjin waliin qabsiisin ishi. namni birrii waan qabaateef boqonnaan argatu. sidii galee namni qabeenya waan qabaateef boqonnaan argatu. amma boqonnaan nin jechaa jiruuf inni si yaadaa jirtan adda. boqonnaan nin jedhu waaqayyoo wajjin jiraachuu harka waaqayyoo irratti of gatu. sidii galee maqaama Yesuusin harka waaqayyoo irratti of gataan isiniin jedha. iyyaanaaf ta'eera jedhaa. gabii qabaadhaa. ameen. humna dhiiga Yesuusin gabii qabaadhaa sin. ameen. yawlaችሁ boqonnaa inni jedhu kun boqochuu inni jedhu kun waaqayyotti amanuu yookaan waaqayyotti boqochuu inni jedhu kun akkamitti inni jechaa jiru kun baay'ee cimaadha. na ilaala. inni jechaa jiru kun waan cimaadha. boqonnaan inni jechaa jiru kun waan namaadha. sammuun ala ta'uu jechuudha. sinii galee gaafa raftan sammuutti taatanii beektu. mee namni gaafa rafu sammuutti ta'ee rafu. gaafa rafu namni sammuudhaan ta'ee rafee beeku jira.
በእግዚአብሔር እጅ harka waaqayyoo irratti boqochuu jechuun sammuun ala ta'uu jechuudha. Isinii galaan jiru. Harka waaqayyoo irratti boqochuu jechuun sammuun ala ta'uu jechuudha. Sammuun ala ta'uu yeroon isiniin jedhu maraachuu jechuu miti. Sammuu foonii kanaan ala ta'uu, feentii ta'uu. Isinii galaa? Waan hin jedhee ibsu wallaan. Abaluu hin gaggabe yookaan of wal'aale jettanii beektu? Of wal'aalu harka waaqayyoo irratti of dhiisu akkasii bar. Harka waaqayyoo irratti of dhiisu, of irraanfachuu, sammuun ala ta'u. Ila isinittan hima. Yesuus Kiristoos gara fannoo gaafa deemaa ture yeroo warri loltoota isa reeban, yeroo garafan, yeroo caccabsan, gonfoo qoraatti mataarra yeroo kaan homaan dubbanne reebinaas hin jedhu nagaa qaba, boqonnaa qaba. Yeroo firoonni isaa hundinuu dhiisanii adeeman nagaa qaba. Jaalalleedha warri inni jedhe hundinuu dhiisanii deemanii bar. Fira kan inni jedhe hundinuu dhiisanii deemanii bar. Anaa si wajjin duuna warri jedhan warri akka Phexros faa sa'aatii tokko gidduutti yeroo sadii gananii bar. Nagaa qaba yeroo sanas. Nagaa qabaachuu jechuun yeroo namni nama wajjin jiru jira. Boqonnaa jechuun namni waan si wajjin jiraateef miti. Yeroo namni si wajjin jiru duwwaa miti. Boqonnaa qabaachuu jechuun yeroo haalli cimus cimuu baatus harka waaqayyoo irratti of dhiisuu, of irraanfachuu, of dagachuu jechuudha. Yeroo baay'een fudhadha fakkeenya kana. Gaafa waan barii kanarra teessan waan bariin kun na fudhatee caba jettanii yaaddanii hin beektan. Yookaan gaafa galgalattanis ree keessan irra raftanii maaloo miilana cabaa, miilana kufa, nan bada akkaman taalaa jettanii hin beektanii. Mukaa bar inni irra raftu sun. Irratti sammuun ala taatee raftaa bar. Siigale sammuu keen ala taatee baqa irratti of gatte waaqayyo irratti of gatuu jechuun irratti of irraanfatte sammuu keen ala taatee jireenya namummaa kee keessaa baatee jireenya waaqayyoo uffatteetii bar. Waaqayyo irratti kan boqottu, waaqayyo irratti kan of irraanfattu. Gaafa sana Phexrosin argitanitti mini kan inni nyaatame gaafa sammuu isaatti deebi'ee bar. Gaafa sammuu isaatti deebi'e sammuun ala gaafa ta'e Phexrosi isinitti meen ture kana dura amantii jechuun akka nama maraatu sirriiti isiniin jedheen ture. Amanuu jechuun akka nama maraateeti isiniin jedheen ture. Amanuun Gooftaa naaf na abboomi ani nan dhufa. Yes gama keen ciyaa'edha. Gooftaanis kottu si abboomeera jedha. Amanee ka'ee jalqaba. Harka waaqayyoo harka Kiristoos irratti of gatee ka'e. Xiqqoo faana lama erga tarkaanfatee gara sammuutti deebi'e. Kana jechuun isa sila ta'ee jiru sammuu keessaa ba'ee ture amma sammuu namaatti deebi'e. Yoonne waaqayyoo wajjin deemuu barbaadde yoo ta'e እንደሰው akka sammuu dhala namaatti yaadde yoo ta'e wajjin deemuu hin dandeessu. Argitanii hin ka'e Kiristoos harka na qabadee harka isaarra taa'ee hin adeeme faana lama erga fuudhee booddee wayne galaanarra jiraam nyaatamin na laata gaafa jedhu achumaan gadi lixe. Baay'een keenya kan nuyi nyaatamne gaafa ofii keenyatti deebineedha. Gaafa sammuu namummaa keenyatti deebineedha. Sammuun namummaa kuni waan baay'ee qaba. Sammuu namummaan ala taate yaada Kiristoos sammuu Kiristoos keessa gaafa taatu garuu guutummaan jireenya kee Kiristoosiin booji'ama hin dhaalama jechuudhaan hin liqimfamta Kiristoosiin. Hin liqimfamta jechuudha. Hin dhokatta Kiristoosiin guutummaan guututti. Guutummaan guututti Kiristoosiin dhokachuu liqimfamu ittiin.
baay'een keenya afurri keenya jijjiiramuu kan dadhabe guutummaan guutuutti jireenyi keenya Kiristoosiin hin liqinfamne. Guutummaan guutuutti Kiristoosiin liqinfamuu sirra jiraata. Guutummaan guutuutti Kiristoosiin nyaatamuutu sirra jiraata. Guutummaan guutuutti Kiristoosii wajjin ta'uutu irra jiraata. Maqaama Yesuus Kiristoosiin har'a guutummaan guutuutti Kiristoosiidhaan liqinfamiyaati. Ameen. Sitti mu'an guutummaan guutuutti gaafa Kiristoosiin liqinfamtu yoo reebamtes sitti hin dhaga'amu. Yoo dhukkubsattes sitti hin dhaga'amu. Yoo qabaattes sitti hin dhaga'amu. Yoo dhabdes sitti hin dhaga'amu. Yoo nyaattes sitti hin dhaga'amu. Yoo dhiiftes sitti hin dhaga'amu. Sababni isaa ati sammuu Kiristoosiin jirta. Kiristoosiin liqinfamteetta. Kiristoos immoo waan hundumaa gararraa jira. Sirraa kan calaqqisu Kiristoos malee sammuu kee miti. Harka keessan ol qabaa. Maqaama Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin yeroo kanaa jalqabee Kiristoosiin liqinfamaan jedheen. Liqinfamaa Kiristoosiin. Liqinfamaa. Maqaa Yesuusiin Kiristoosiin liqinfamaan jedheen. Baay'een keenya lammaffaan dhalanne. Baay'een keenya duunee fayyine. Sinii galee. Duunee Kiristoosii wajjin jiraataan jiru. Baay'een keenya nama isa lammaffaa sana taanee jirra jechuun nama foonii taanee jirra. በስጋ ማይንድ ነው ያለነው በመንፈሳዊ ማይንድ አይደለም የኖርን ያለነው ስንተንማ ነምኒ ኡማማ ነምኒ ፎኒ እንጀደም ኢየሱስቲ አመኔ ፈየራ ወልዳ ከሰታ ክርስቶስን ልቅንፈምኔ ነምነከሲ ነመ ፎኒቲ ነምኒ ፎኒ ኦጂዋ ቀዮጀተ ሳፍንገሉ ገሩ አለንጅር ወልዳ ከሰድራ ብዙዎቻችን እንደዚህ ነን አከስ ባየን ከኛ ክርስቶስን ልቅንፈምኔን ጅሩ አስተሳሰባችን ያን ገራ ከኛ አከያደ ገራ ወረብ ይለፋቲ ገሩ አመነራ ለመፋደልነራ ገሩ ክርስቶስ ሆጂን ፈኖረት ሆጀተ ሰለቱኑ ፍንገሉ ለለበ ደገኛ ፈርፈና ደገኛ ኦፊስን ለለምና ኦፊስን በርሲስና አስተሳሰባችን አልተለወጠም ማንነታችን አልተለወጠም ስሙኝ በደንብ አደገፈዳ አልተለወጥንም ለዚህ ነው ከናፍ ክርስቶስ ወጀንድራቹን አከመከተ ከድንኑ ረክሱ የሮ ሁንዱማ ከኑይ ጎፍታ ከነት ኢጆሌታ አፍኑ አልተለወጥንም ሞቴናል ግን ዱነር ገሩ ደብኔ አግነሰ ከለሳ ኡፈኔ አማ ካሴ መቃ ኢየሱስን ክርስቶስ ወጅን ዱተን ያከስን አፍተና ጀራኔ ነማ ፎኒን ጀደሞከስ ነማ ሰዲቱ ዝራ ነማ ኡማማቱ ዝራ ነማ አፉራቱ ዝራ ነማ ፎኒቱ ዝራ ነምኒ ኡማማ ኩኒ በጭራሽ ሆጂ ፈኖ ክርስቶስ ራወቴዩ እምቤኩ ኢነመኔ ለመፋን አለነ ህንፈይነ ነምኒ ፎኒ እንጀደምሞ ለመፋን አለተ ፈየራ ኢየሱስት አመኔራ ወልዳ ክርስቲያና ከሰታ ኤገሩ ኦጂ ፈኖ ክርስቶስ ጉቱማ ጉቱት ነመኔ ወረብ ይለፋ ይወርጌ ኢሳንም ፈካታ ወረ ስርበን ይወርጌ እንስርባ ወይ ቢየለፋ ወረ ኦዴሰን ይወርጌ አከሱማ አስተሳሰቢንሳ ክራይስት ማይንድ ዲሚት ያንሳ እንጅጅረም ገሩን ነቀወልዳ ሰምበተ ጉዳን ኢሳፍ ደንበኛን እነፍ ባምበሪ ሆይሳ ወለዱፌ ገሩን ጅጅረምኔ መቃመ ኢየሱስ ክርስቶስ ነመ ናዝሬትን ገነመ ከነ በቆና ሃራ ፍደተን ይባቱን ጀሪያን ኢያ በቆና ሃራን ፍደደ ባጀራ ባየን ከኛ ወልዳ ከኑ ይዱፍኑ ዋን ኩብሰኔ ፊበር ዋን ኩብሰቴ ዱፍተ ወልዳ ባየን ከ አንመጣም ነበር ንፍኑ ትሬበር ቱን ኩብሰኑ ተይ ንፍኑ ቱረከኑ ተይ ንፍኑ ወልዳ
amma sababii dhukkuba kanaaf waldaan cufamee ture namoonni hedduun kan waldaa dhiisan jiru. namoonni baay'een ta'anii tajaajiltoota waldaa cufedhanii iyyaa kan oolan jiru. isinittan hima Yesuus kaleessas har'as boris jira. ameen jettuusin jira Yesuus. mee jedhaan duukaa jira Yesuus jedhaa. Yesuus jira kaleessas har'as boris bara hamma baraatti jira Yesuus hin duune. kanaaf hin gooftaan waan seexanni isinii kufeef hin gammadinaa. maqaan keessan galmee waaqarraatti waan caafameef gammadaa. gaafa seexana dhaqanii akaanii dhufanii waaw dhageessee gooftaa waan nuyi goonee dhufne dhaniin maayin harabaakki ta'u maal tokko isheen hambisne akkam elaa seexanni gaafa nuyi asii rukutuu jalqabnu gaggalagaluu jalqabde waanuma dinqiitu ta'e seexanni nu jala dhaabbachuu didde dhanii akka gammadanii intini taana ay kanaaf hin gammadinaa jedhe. maqaan keessan galmee jireenyaa irratti waan caafameef sinii galee jireenya bara baraa waan hirmaattaniif Kiristoosiin waan hirmaattaniif gammadaa. Kiristoo anaan waan hirmaattaniif jireenya koo waan hirmaattaniif gammadaa. anaa wajjin waan jirtaniif gammadaa. waaqayyo irraa waan dhalattaniif gammadaa. ulfinaa gara ulfinaatti waan darbitaniif gammadaa. Phaawulos akkas jedha ni ulfinaa gara ulfinaatti hin diddiiramne dha miti. ulfinaa gara ulfinaatti hin diddiiramne yookaan hin jijjiiramne. ammas ulfina keessa jirra. ulfina guddaatu nu eegaa jira. ameen hin jettan isin kiristiyaanaa waan isinitti himaa jira. siqaayinarraa bayzawee samiirraa waaqarra bar koronaan hin jiru bar HIV'n hin jiru bar asii dukkanaa'e malee samiin banamaadhaa bar samii keessa ifaadhaa bar nu immoo warra lafaamin warra samiiti iyya ameen jedhaaka. isinii galee samaayii keessa ribshaan hin jiru lolli hin jiru lafatu cufame malee samaayiin banaadha. nuyi warri waaqayyo galeef bantii waaqaa kana kunnee duumessa kana addaan kunnee samii keessa oollaa bar maqaa Yesuusin ija keessan baneeraan. ameen jettuusin dhukkubi lafa jira malee achi hin jiru achi nagaan. jeequmsi addana jira malee achi hin jiru achi nagaan. sigigaannaan lafa addana jira malee achi hin jiru bar achi nagaan. wal jibbuun addana jira malee achi hin jiru samaayin ammayyuu nagaan. mee iyyaa nagaadha jedhaa. warri samaayii keessa jiraatan immoo biyya lafaa irratti nagaa qabu iyyaa ameen jedhaaka. nagaa qabna nuyi ameen jettuusin mee iyyaa ani nagaan qaba jedhaa. namni tokko ganama kana duumessa addaan saaqee bantii waaqaa argee deema. isaa wajjin bantii waaqaa keessa nu teessise kan jedhu irratti dubbachaa ture. isaa wajjin eessa nu teessise? bantii waaqaa keessa nu teessise. isumaa wajjin du'aa nu kaase. isumaa wajjin bantii waaqaa keessa nu teessise. isumaa wajjin du'aa nu kaase. isumaa wajjin bantii waaqaa keessa nu teessise. yoom mee har'a bantii waaqaa keessa jira kan jedhu. mee lakkii anoo har'a lafarra jira baakki baan bantii waaqaa maali addanaa bakka jireenyatti taphatteetti bantii waaqaa mini bantii lafaa keessa hin jiru kan jedhu immoo harka kaasu. mee warri bantii waaqaa keessa jirtan Yesuus bantii waaqaa keessa jirtu dhugaadhaa isin. mee warri dhugaadha bantii waaqaa keessa jira ergixanyaa ነኝ የሚል እሺ deebisa eessa jirtu? bantii waaqaa keessa jirtu? maaf raafam ture? maaf dhiphat ture? bantii waaqaa keessa taa'uu duwwaa miti eenyu wajjin taa'aa jirtu? eenyu wajjin taa'aa jirtuun isiniin jedhe. mee Kiristoosii wajjin jedha. taadaa nama amma kana ga'uu wajjin teessee ati maaliif boqonnaa dhabdare?
du'aanu kaasee jedhamini maal taataniittu isin du'aa kaataniittu guddaa kan nama ajaa'ibu eenyu wajjin du'aa kaatan qobaa du'aa kaate mini qobaa du'aa kaate utuu ta'e bordee bi'een du'attee yaaddofta garuu eenyu wajjin du'aa kaate Kiristoos wajjin du'aa kaate isaa wajjin eessa jirta bantii waaqaa keessa eenyu wajjin taada qobaa irtaare maa cannaqamta qobaa jirta maaliif dhiphatta maaliif wajjinan jiratti me Kiristoos wajjin jedha waan isin gaafadha adaraa waaqayyoon haa deebisaa eenyu wajjin jirtu eessa teessanii jirtu eessattan maaliif raafam ture haleluuyaa namni Kiristoos galeef biyyi lafaa raasu namni Kiristoos galeef biyyi lafaa raasu haleluuyaa dhukkubin raasu sittuun dhaga'am yoo reebamees nan dhukkubu edhaddisuun durillee nuyi Kiristoosii wajjin bantii waaqaa keessa jirra isumaa wajjinis du'aa nu kaase isumaa wajjin maal taan du'aa kaane isumaa wajjin bantii waaqaa keessa mee yaadaame xiqqooshee haleluuyaa mee yaadaame xiqqooshee isaa wajjin mee jedhaan aduukaa isumaa wajjin jedhaa du'aa ka'eera isumaa wajjin bantii waaqaa keessan jira ta'aa jirraa bar ta'aa jirra waaqayyo ilma isaa tokkicha erguudhaan biyya lafaatti al tokkoof isa dhumaa bantii waaqaa kana baneetu maggarrajaa du'aa kana tarsaasee lubi bara baraan dhaabbatu dhaqee achi dhaabbatee nuuf dubbatee nuuf cina kaa'e haleluuyaa Iyesuus guddaadha ameen ameen mee sagalee keessan ol kaasaa Iyesuus guddaadha jedhaa guddaadha Iyesuus kanaaf gabii qabaadhaa gab jedhaa yeroo dhukkubi dhufus gab jedhaa waaqayyo guddaa waan ta'eef gab jedhaa menan dubbisa sagalee waaqayyo keessaa iddoo tokko faarfannaa 46:10 dhiisa gab jedhaa ani waaqayyo akkan ta'e beekaa ani saba lafarraa gidduutti ol kaafameera ani biyya lafaa keessatti ol kaafameera dhageessanii irran deebi'a dhiisa gab jedhaa ani waaqayyoon akkan ta'e beekaa ani saba lafarraa gidduutti ol kaafameera ani biyya lafaa gidduuttis ol kaafameera dhiisa maal jedhaa gab jedhaa hin jeeqamnaa jechuudha gab jedhaa ani saba hundumaa gidduutti guddaadha waaqayyoodha beekamaadha ani biyya lafaa kanarraa ol kaafameera biyya lafaa kana keessatti ani waaqayyo guddaadha gab jedhaa